والصلاة والسلام على حبيبنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد غيرك شيئا. Obboleeyyan fi kabajamtoota qaalii, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Viidiyoo gabaabaa kana keessatti seenaa ajaa'ibaa takka laala. Seenaa tana Imaamu Bukaarii fi Imaamu Muslimii odeessaa. Ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم akkana jee nuuf hima. Ummata ammaan duraa warra dabre kana keessa gurbaa tokko ture. Gurbaan kun lubbuu 99 ajjeese. Mee ilaali, nam 99. Guyyaa tokko Rabbii سبحانه وتعالى tawbaa isaan fedhee tawbachuu barbaadee, "Mee irra beekaa nama addunyaa tanarra jiruun agarsiisaan tawbadhaa," jedhe. Yeroo kana sheeka tokko bira geessan. Sheekni kun Rabbuma gabbara malee ilmii hin qabu. Hoggaa kana sheekatti hime dhufee, "Sheeka, lubbuu 99n ajjeese, tawbaan naaf jirti," jee. Sheekni, "أعوذ بالله, lubbuu 99 moo? سبحان الله, والله tawbaan qabdu, khayna irraa bahi," jeen. Hoggaa kana gurbaan aaree, "Atillee dhibban siin guuta," jee lubbuu irraa fuudhe. Ammallee sheenawee, "Irra beekaa nama addunyaa tanarra jiruun agarsiisaaniin tawbadha," jee ummata gaafate. Yeroo kana caalima dhugaan amantii beekutti qajeelchanii caalima kana bira ol seenee, "Yaa sheekh, lubbuu 99 baaseetiin sheeka tokko gaafadhee, sheekni tawbaan siif hin jirtu naan jennaan, 100 guutee dhufe. Yaa sheeka, tawbaan naaf jirti," jennaan, sheekni kun maal jee? "Hay, atii fi tawbaa jidduu eenyu dhaabbachuu danda'a?" jeen. "Rabbii kan kee سبحانه وتعالى sa'aa ati gama isaa deebitetti tawbaa kan kee ni qeebala," jeen. "Duba sheeka, akkamiin godhuu qaba?" jee hoggaa gaafatu, sheekni nasihaa takka dhaameef. Sheekni akkana jeen: "Dachiin ati ammaan tana irra jirtu tun dachii ati irratti Rabbii keetiif diloyte waan ta'ee jecha, kara dachii akkanaa akkanaa deemi. Dachii san ummata Rabbi gabbaruu jira, kanaafuu deemi, isaanii wajjin Rabbi gabbarillee erge." Gurbaan nasihaa sheekaa qeebalee kara dachii sanii deemuudhaaf karaa bu'e. Waan nama ajaa'ibsiisu, osoo kararra jiruu, osoo dachii san hin gahin, karaa walakkaatti duuti dhuftee karaa akhiraa fute. Yeroo kana malaayikaan rahmataatii fi malaayikaan azaabaa gurbaa kanarra wal morman. Malaayikaan rahmataa maal jetti? "Gurbaan kun tawbatee karaa Rabbii osoo deemu jiru lubbuun isaa irraa baate, kanaafuu fuunee ruuxii isaa jannata naquu qabnaa," jaan. Malaayikaan ibiddaa garuu, "Namtichi kun takkaa khayriin daleyne, numa tawbate malee khayrii waan ja'an waan hin qabne jecha ibidda neynaa," jaan. Yeroo kana Rabbii سبحانه وتعالى malaayikaa tokko bifa ilma namaatti itti ergee maal jeen? Malaayikaan kun, "Dachii inni itti deemuu fi ta inni irraa deemu qiyaasaati, kara inni dhihaate san fuudhaa deemaa," ni jeen. Yeroo kana Rabbii سبحانه وتعالى waxyii dachii inni itti deemu sani godhee, "Xiqqoo achi fagaadhu," jeen. Dachii sun xiqqoo achi fagaattee, namtichi kun kara warra jannataa tahee kara jannataa fute. Rahmanni Rabbii akka itti bal'aa agartee? Namtichi takkaa khayriin dalagin, tawbaa malee, ka lubbuu 99 baase, Rabbiin سبحانه وتعالى rahmata godheefi warra jannataa godhe. Rabbiin rahmata nuuf haa godhu addunyaa fi akhiraattis. Insha Allah, viidiyoo kana hoggaa ilaaltee obboleeyyan keetiif akka ati share gootu ani shakkiin qabu. Maaliif ni beektaa? Sawaaba niyyata kaa Rabbi irra. Kanaaf insha Allah share godhaatii waliin gayaa. Galatoomaa, جزاكم الله خيرا. Insha Allah, viidiyoo biroo qabadhee hanga isin fufuutti nagaa naaf jiraadha. Rabbiif jechaan isin jaaladha. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.